jallinaa gubbaa imaltee yoomuu daandii sirrii hin baatu. Namni waan facaasee haammata. Daandii dabaa irraa tolli hin argamu. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu. Hordoftoota chaanalaa YouTube kan taatan akkam jirtu nagaa keessanii. Biyya alaas biyya keessas kan jirtan. Nageenyi Waaqayyoo iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani obboleettiin keessan nagaa kooti. Baga nagaanaaf jiraattan iddoodhuma jirtanitti nagaa guutuu akka qabdan abdii nan qaba. Egaa warreen chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaani maatii keenya ta'a mallattoo notification on gochuudhaani viidiyoon inni gallakkifamu akkasuma bira ga'u taasisa waan ta'eef haala kana nutti makamaa yeroo gaarii waliin dabarsinas sanin jedha. Warreen immoo maatii kiyya turtanii na jajjabeessaa like share gochuudhaani yaada garagaraa na fira dhaabbachaa turtan immoo hedduu galatoomaa ulfaadhaa isinan jaalladha. Egaa mata dureen kiyyaarraa akkas jedha. Abbaan manaa fi haadha manaa ture. Abbaan manaa tokko tasa utuu hin yaadin haadha manaa isaa rukutee ajjeesa. Garmalee rifatus waan kana akka hidhamu waan hin barbaanneef mala dhahachuu eegale. Xinnoo erga yaade booddee beekaa naannoo isaa bira deemuuf murteesse gara isaa qajeele. Beekan sunis rakkoo nama kanaa erga dhaggeeffate booddee fala gara mana keetti deebi'itoo balbala mana kee dura taa'e. Achis dargaggeessa bareedan tokko yeroo karaa mana kee darbu wanta ina gargaare jedhii manatti ol seensisitoo ajjeesi. Achi booda immoo reeffa isaa haadha warraa kee maddii kaa'itoo maatii ishee waamee isheenis dargaggeessa kana waliin yeroo isheen ciiftuun argeen tarkaanfii irratti fudhadhe jedhiinitoo jedhe. Namni kunis gara qe'ee isaa deebi'uun akkuma beekan kun isaa gorse dargaggeessa tokko na gargaartaa jechuun mana isaatti ol seensisee erga ajjeesee booddee maatii ishii waamee akkuma beekan sun isa gorseen jedhe. Isaanis gocha intala isaanii kana qaana'anii gatanii deeman. Akkuma isaan deemaniin beekan sun dhimmi nama kanaa maalirra akka ga'e gaafachuuf gara mana isaa deeme. Dhimmi kee akkam siif ta'e jechuudhaan gaafate. Namichis hedduu akka milkaa'ee fi gammachuun itti himee galateeffate. Beekan sunis mee dargaggeessicha ajjeeftee natti agarsiisi jedheen. Namtichis gaafa itti agarsiisu dargaggeessichi mucaa beekaa sanaa ta'ee argame. Ela asitti argitanii kuni barumsa guddaadha jedhee nan abdadha. Karaa jallinaa gubbaa imaltee yoomiyyuu daandii sirrii nama hin baasu. Waan facaaftee hammatu waan ta'eef gaafa jallina nama gorsituu gama daandirraa badee gaafa callistee ilaaltuu badii hojjetee gaafa atin deebisne gaafa hin gorsine badii isaati irratti ammallee dabalee akka hojjetuu fi yaada hin taane wantoonni nuti hojjennu deebi'ee matuma keenyaaf ta'a jechuudha badii gaafa dalaga. Kanaaf egaa obboleettii kiyyaa hundumti keessanii jechuudha. Maaliif anillee kana fuula miidiyaatirraan dubbise hedduu barumsa isiniif ta'a jedhee tana yaada. Maaliif namni kun duraanuu dogoggora hojjeteera haadha manaa isaa ajjeesee jira waan ta'eef jechuudha. Deebisee immoo seera jala ooluu hin barbaanne adabamuudha hin barbaanne mala barbaadu dhaqee beekaa naannoo isaa dhaqee gaafa gaafatu innillee akkasuma waan hin taanetti isa jallinaatti isa gorse jechuudha. Nama ajjeesuu osoo jiru ammallee dabalee akka ajjeesuu isa gorse. Garuu dubbisuun namni ajjeese mucaa beekaa sanaa ta'ee argamee jira. Maaliif kuni nama biraa irratti akka badii kan hojjetu yaadee ture garuu beekaa suni garuu mucaa isaa irra oole jechuudha duuti. Kanaaf obboleeyyan keenya nama dogoggora isaa ta'u mataa keenyas gaafa dogoggora keessa gallu osoo hin galin duras walaa gorfannu
namni namaaf qoricha garuu summii isaatu caala. Summiin hamaan namadha. Kan addunyaa irra wal kaachisu. Jiraachuu walii hinaafee boolla gaddaa wal dhaalchisu. Bineensa hamaa walitti ta'ee warraaqee wal nyaachuuf ka'a. Wanta lafti hin baannetu bokoo kee hanga harbaa ga'a. Hiriyaa dhugaa fakkaatee si waliin bakka fedhe kaata. Aantii fi sanyii kee galaafatee siif immoo mataa baata. Irra keessa sitti fakkeessee wanta hojjettu mara gaarii. Garansaa qoree duwwaadha namni summii ta'uunsaa sirriitti bari. Qeensa hammeenyaa gadi baafatee dhiiga kee dhuguu fedha. Sittiin himaa dhaga'ee ilaamee summii namaan ilma namaadha. Egaa hordoftoota kiyyaa mata dureen kiyyaarraa kana fakkaata. Irraa qabaratanii abdiin hin qaba. Kanaafuu jedhu namoonni hundi summiidha jechuu miti. Garuu irra caalaan nama kan jireenya kee hin hawwinee fi karaa duuba kee kan gocha hin taane sirratti maluu fi summii caalaa akka nama ajjeesu kana beekuun keenya gaariidha. Kana baruun dirqama nuti ta'a. Kanaaf mata duree irraa kanarraa barumsa argattu jedhee abdiin hin qaba. Warreen jaalattan immoo subscribe like gochuudhaan na jabeessaa isin jechuu barbaada. Akkasumas yoo isinitti tole hiriyoota keessaniif like share godhaa. Kanaaf hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Warreen haaraa taatanii gara channel kanatti dhuftanii subscribe gochuun nutti dabalama maatiin of ta'a. Yeroo gaarii waliin dabarsinaa. Warreen duraan jirtan immoo akkasuma like fi share keessan akkasuma yaada mata duree darbaa jiru irratti qabdan comment jalatti yaada qeeqa yoo qabaattan wantoonni sirreeffaman yoo jiraate comment jalatti na beeksisaadha. Na sirreessaa wal sirreessaa deemna. Isiniin jechuu barbaada. Ergaa lafuma jirtanitti jajjabaadha. Nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo siif haa ta'u. Turtiin keenya har'aa isa kana fakkaata. Iddoo jirtanitti nagaanaaf ta'a. Isinan jaaladha, isinan kabaja. Bye bye.